السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم زرتو فيالا نقام كو بك زرتان هون دتي سين هاك قبو ديقا إيفا مي ساباتي جلتون كيو هنا ولتانو ورنا بيك تانو يا بقالا بديرا نيوتو بيبانين أكمان سنير كاو بدي يا إيفا مقا المنا ما تهي نمني واسن قوم نمني هنجرو وانتا دانو تو نرتي ربايتي كناف جئين ديسي akkan YouTube kana baneen covidin hin dhufe schoolin hin cufame an moo hojii halkaniitu kan hin hojjadhu klaasiin onlaayinii irratti deemee sana sanaan ol qabate wallahi yeroo jabdu ta'e wan ture kan hin dabarse alhamdulillah rabbilalamiin wanti hin darbine hin jiru darbeera kanaafan isinirraa bade achii ka'eesillee erganillee wanti hundinii deddeebiheillee jedhe immoo schedule entani kotin sarefanne ture school schedule hoji kotin sarefanne ture amma ga alhamdulillah wanta wanda yuwana kararatte dedde fede netti fakkata kana bodde sinira hin badu torbe ragafto konan ufa torbe ragafto ko to listwa to ko hosting goda jare tania da inshallah kana fu ya namni channel ko ga namni bedenu kan be ko hinjiru i think kana matno da subscriber in ko sna matno da ወለት ተደደበርሳ ያ ወር ቤክተን እና መቤክተን ሁሉ ተከሰንት ወለት ተደደበርሳት ያ እጋ ሀሪያ ኮታ ሀጀና ምጀራማ ምን ያ እንተኒታ ያ ማቲታ እንጀራ ገና ኮሀደ ገረ ሰገንታ ከኛ ሀዳ ተደርቢና ነው ለይትራን ፍራ ኮቲ ሀዳ ወሂ ማቲቲ ወሂ ሀለ ሀርገሱ ከኛ ዩካን respiratory rate kenya akamino fi kenya safaru dandenya kanjeroda respiratory rate kenya akamiti odo doctor yo kanarsi namte kolenu safarin nu fulatin nu lakahin opi kenya akamiti lakahchu dandenya kanjeroda wan baye namarkisu miti meshalle him barbadu meshadate meshakarshiti basne bitnu wahilenu barbachisu yaw አሉ ማሁም ከኛ ፈርከ ከኛ ካኔ ጀከኛ ፈየደምኔ ብልብደ ከኛ ፈየደምኔ ወንተ ለካቹ ደንደኙ ደቾዳ ይጋና ሆርደፋ እና ሪስፓራቶሪ ሬቲ ሀከምቲ ኩዳና ይሁን ጀተኒ ፊ እንተኒ ናማ ፈከኛ ናማ ፈያ ደሙ ዮተ ሄናማ ፈያ ሚላን ደሙ ዮተ ተሄ ያው ገርጮ ማረቴ ሲስቱ ናሙ ማማቲ ዶ ወለ ከሰኒ ዮተ ስቾዳ ገርጮ ማረቴ ሲስተኒ እንተኒ ሳ ኢቲንሂምታኑ አከለኩፍተኑ ኢቲንሂምታኑ ያው እንተኔዳ ያው ኢቲንሂሚና ዘቀማ ማሊፊ ነምተኮ ፈርገሱኬ ፍለታ አንጅራ ከሜቃ ከብሪዝ ጎቱ ሲፉዳ አንጅራ ዮጀተኒ ለምንሱን ዮካኒ ብሪዚሳ ሆልድ ጎ ኤቃባ ኦኬሰት ቃባ ዮካኒ ሞ ሀሪፈቲ ሀሪፈቲ አፉሮ ፍለታ ሱኒሞ እንተሊኑ ፊዳ እንተኔ ሳቆ ስሪን ታው ጀቹዳ ሚኑ ሀርገኑ ኖርማሊ ዮካን ስሪን ታው ከናፉነ መሰነት ሄኒምኑ ለመሰናፊኔ በርጭማራ ተሲፈኔ አከነማ ወንተብራ ጎዳጀሩ ዮካን ፈከኛ ፈከነማ ፈልሲሳ ኦኔ ዳህና ኦኔ ሳሚ ቀዳቲ ከንጀሮ ከነመሰነ ሰፈራጀሩ አርከከኛ ተኩቀምኔ ሀርከሳረከሲ አንተኒ ሳረከኛ ሰፈሩ ጀልጋ አንተኒ ሳረከኛ ኑ ቸስቲ ሳላለ ጀቹዳ አሲኒሞ ብልብለ ከኛ ስቶፕዋች ይረካህኔ ስሬፈና አሲን አርካ ከኛን አርከሳ ቀብና እንትን ይሳጭ ለራዲያል ፈልሲ ይሳጭ ማሳተው ጫል ጀኔሉ መቀብና ያው ወነ ምስሉ እንትን እንትን ይጨም ቀቡ አንተ ኤፊ አሲኒን ቀብና አሲን ስቶፕዋች ከኛ ረከኘ ቸስቲ ሳላላ ቲንክ ለጴ ደምዲ ለጴ ሳሂላላ ለጴን ሳይሮቶኮል ከሄ የሮቶኮ የሮኒ ገደቢው አከተኮ ተለኮፍና ተኮጀና አማስ ሆልከሄ የሮኒ ገደቢው ለማጀና ሆልከሄ ገደቢውን ሳሱን አከተኮት ይፍለታ ማጀቹዳ ከናፉ ደቂቃ ዮነማ ፈከኛ ፊ ሬጉላሪ ሪስፓራቶሪ ቲቀባቴ ሬጉላሪ የሮጀኑ ፈከኛ ፈማ እንትኒል ወልቂጤ ለበቃ የሮሲ ለካሃዴም ተን ወልመቂጤ ያፉራ ባፈቴ ገልፈታ ወልመቂጤ ያፉራ ባፈቴ ገልፈታ ዮ አከስተሄ ሰከንዲ ሶዶማ ፉኔ ለማፋይስና አከስቸቹን ፈከኛ ከመሰከንዲ ሶዶማ ከሳና ምተኮዮ ግዜ ሰገሌ አፉረባ ፈቴገል ፈቴረዮተሄ ያው ሰገል ግዜ ለማ ሜገዘቹላ ኩደሰዴት እቹላ ንምኩን ግዜ ኩደሰዴት ደቂቃ ተኮ ከይስቲ አፉረባ ሲገል ሲረከንጀ ደሞ ካሪስ ፓራቶሪ ሬቲንሳ
kudha saddeeti jennaa jechuudha. Yommuu namni kun yeroo isin lakkooftan amma fakkeenyaaf afuuraa baafatee chastiin isaa ol fegaddee bihee yeroo kahu ammas gidduudhaan immoo dhaabbatee kahee itti fufa yoo tahe akkas dhaabbatee kahee itti fufa yoo tahe isa kana reegulaar respiraatorii reetii jenna waan ta'eef daqiiquma tokko guutuudhaaf iyyuu lakkaa'u qabnaa jechuudha. Daqiiqaa tokko guutuudhaaf lakkoofnee daqiiqaa tokkoon sana keessa gizee meeqa akka inni arganii fudhachuu dandeenyaa jechuudha. Akka kanatti argachuu dandeenyaa. Nama immoo nama bedridenii ta'e nama dhukkubsatee siree irra ciisu yoo ta'e jechuudha. Nama dhukkubsatee immoo siree irra ciisu yoo ta'es goma tokko wanti inni rakkisu hin jiru. Bakkuma inni ciisee jirutti wantani uffata baay'ee ofirratti uffatee yoo jiraate, birda labsii wanta argee uffatee yoo jiraate isa wantani chastii isaarraa xinnoo isii gadi buunaa sana booddee akkuma nama isa sanaatti hin ilaallaa jechuudha. Yeroo chastiin isaa ol ka'ee dhuma gaddeebihu akkuma isa sanaatti lakkoofne isa kanas meeqa akka argannee rikardi goonaa jechuudha. Kanaafuu badaa wanti nu rakkisu hin jiru jechuudha. Wanti kun immoo nu fayyada. Wanta danuudhaaf nu fayyada. Fakkeenyaaf namni tokko fakkeenyaaf dhukkuba soombaatiin isaa tahu bakka respiraatorii tiraaktiidhaan dhukkuba wal qabate yoo qabatame jedhame haala jalqaba argansu keenya yaa kompiliitli hin geeddarama jechuudha. Yookaan ofirra hafuura baafachuu danda'a. Yookaan qilleensa galchuu dadhabaa. Yookaan immoo qilleensa galee jiru kaarboon daayoksaayidii baasuu irratti rakkina qaba tahaa. Kanaafuu kun normaal reeshoo keessa yoo jiraate yeroo lakkoofnu normaal reeshoo keessa yoo jiraate wanti nu yaaddessu hin jiru jechuudha. Kanaafuu yaa'u nus tahee maatii keenyas tahee namni dhalatee dhukkuba dhahu hin jiru yookaan namni dhukkubsannee hin jiru waan ta'eef dafanii immoo qaqqabuudhaaf gaariidha. Dafanii qaqqabu wanti kun maalidha jedhanii baruudhaaf immoo wanti kun yeroo yeroodhaan cal jedhanii tuma dhukkuballee hin qabaatiin wanta kana torbee lama keessaallee ofiisa ta'u ijoollee ofiisa ta'u fudhachuun gaariidha jechuudha. Kanaaf nu barbaachisa. Kan ijoollee immoo akka nuyi itti fudhannu karaa gaarii jechuudha. Ituun kan ijoolleetti isinii hin darbini akka isin hirkaa hin bannee fi kan nama ga'eessa tokko kan nama guddaa jechuudha. Nama umriin isaa waggaa 12 ol ta'e yookaan immoo jechuudha. Nama waggaa 12 ol ta'e rispiraatorii reetiin isaa 12 hanga 20 gidduu daqiiqaa tokko keessatti yoo arganne sirriidha jechuudha. Normaaliidha. Namni kun normaaliidha jechuudha. Hin qabu jechuudha. Argansuun isaa kun sirriidha jennee kaahuu dandeenya jechuudha. Yoonni 12 hanga 20 keessa nu dhufe jechuudha. Al tokko keessa tokko 22s tahuu danda'a. Innis wantani ittiin fudhatamu akka waa wahiitti hin fudhatamu yoo saayin siimtamii biraa hin qabaan milikita biraa yoo hin qabaan afuura kutaan kun wanta adda addaa kun jira miti wanti qofaasiisaadhaan wal qabatee jiru wahii yoo hin jiraanne inni kunis akka badintanii wahiitti hin fudhatamu jechuudha. Hanga 22 yoo nu baadeemis jechuudha. Ijoollee immoo hin qoqqoonna. Yaa ijoollee umrii jaraatiin qoqqoonna jechuudha. Ijoollee hamma dhalattee hamma waggaa tokko jirtu infaantii warra jennu jechuudha. Infaantii jedhama. Hamma waggaa tokkotti warra jiranu jara maal goona? Yaa harkuma keenya dhiqannee jararraa uffata baasna waan ta'eef jechuudha. Yookaan garaa jararraa uffata wal qabna waan ta'eef harka keenya dhiqannee wantani jenna garaa jararraa uffata cuusii wal fuunee hin ilaalla jechuudha. Yaa wantani garaarraa oluma xinnoo sii wal bunnaa machastii jararraatti wal bunneetu kan nu ilaallu. Yeroo danuu ijoollee akka kanaa yaa wantani dhumarra ciibsineetu kan nu ilaallu jechuudha. Siree irra isa tahu ciibsinee dhuma ilaalla yeroo danuu shi jedhaniis nu sirraatanii nu taa'uu dhiisuu danda'u. Irritable tahuu danda'u, boohuu danda'u waan ta'eef akka jarri comfortable ta'anii relaaksi godhanuuf siree dhuma irra ciibsinee garaa jaraarraa machastii jaraa dhuma irratti uffata irraa cuusii wal fuunee hin ilaalla. Irra caala ijoolleen sabiyyiin kun garaa jaraatiin chastiin jaraa bareechee diivloppii waan ta'e naan fakkaatu garuu garaa jaraatiin iyyuu jedhu wal jahedhee kan gad jedhu kan itti gargaaraman garaa jaraatiin yeroo danuu hin ilaalla. Yaa akkuma nama guddaa yeroo inni wal jedhee gad jedhu tokko jennaa, yeroo inni wal jedhee gad jedhamas lama jennaa. Kan jaraa 30-40 gidduuti jechuudha. 30-40 gidduu lakkoofsisiin argattan kuni ijoollee amma waggaa tokko jirtutti normaaliidha jechuudha. Wanti nu yaaddessu hin jiru jechuudha.
እና የሮት ደርቢኔ ሞ ጆሌ ወጋት እኮ እማ ወጋ ለማዝረን ሞ ድግደሚሸኒ አንገስ ወዶ ማግዱ ከንጀራስ ሞ ድግደሚሸኒ አንገስ ወዶ ሚሸኒ ግዱ ከንጀራስ እንትን ይጠጀኔ ፉለና ጀቹራ ኖርማሊ ዳጀኔ ፉለና ጆሌ እማ ወጋ ለማወጋ ሸኒ ጅረን ሞ ድግደሚሸኒ አንገስ ወዶ ማቲ ከንጀራ ጀቹለ ጢኖሲ የሮ ጭጉደታ ጉደታ ረቀኑ ህረታ ህረታ አልፈ ጀቹለ ጆሌ እማ ወጋ ሸኒ ጅረን አመስ ወዶ ማቲ ጀቹለ እንደኛ ጆሌ ወጋ ሸኒ ወጋ ኩል ዕላማ ግዶ ጅረን ሞ መድግ ደሚ ሸኒ ትለች ወደ ድግ ደማ መድግ ደሚ ሸኒ ግዶ ትዮ ብሪዝ ጎደኒ ሪስፓራቶሪ ሬት እንጀራ ለች ወደ ዮ ከስተሄ ኩኒ ኖርማሊ ለጀና ይችላ ወንትኮ ወንተኑ ያዲሱ ሂንቀቡ ጀችል ከናፉ ነምኒ ፈገኛ ጆሌ ቀቡ ጅራ አስተሄ ሀባ አስተሄ ነምኒ ጆሌ ቀቡ ጅራ ይቱ ወንቲ ተኮ ወይ ኩኒ ተኮ ወይ ፋርዛር እንትኒ ከረ ጭማት ሂንዴሚን አሱማው ፊኬስ ዘኒ ሂላልተኒ ወንቲ ኩን ማይኒ ወንቲ ጫማ ኢዩ ጆለ ከኛ ረቲ ወንቲ ቢጮን ሲዮ ኒ እንትኒ ፍዴጀ ሬቦ ወንቲ ኩን አይሰት ዴመቱ ኒ ከረ ጭማት ሂንዴሚን ኦሁ ከኛ ዋብ ቢጮ ከሲ ሂላለ በቃ ገራጋሩ ማለ ኮብሰ ወይ ኢዩ ጅራቴ ጌስኔ ግዜራን ሂላችስና ጀቹ የሮዳን ጌስኔ ሂላችሱ ከኛ ሞ አድቫንቴጅ ደኑ ቀባ ተኮፋ ዶኩሜንሽን ይቱቃ መጆሌ ከሳ እንትኒ ተሄ ከረጪ ማት ሂቱን ሂንዴሚን መናፍኒ ይሮደቀ ዶክተር ሲጋፈታ ምልክ ተሳ ሳይንስ ሲምፕተሚ ሲጋፈታ ሰናቦዴ ላብራቶሪ ሀዳዳ ላብራቶሪ እኮ ሰና ወልፈካቱ ዮካን ምልክ ተሰናን ወልፈካቱ ሲፋጃጃ ኢላለመኒ ጆሌን ይቱ በዳሂን እኮ ሰተን ይቱ ኢሚኒ ሲስተም ኢንጀራ ገዲቡ ሄ ኢንጀሊን ቆርቸ ጀራፍ መሉ ፍጠተኒ ነመ ጉደሰተው ጆሌ ሰተው ቆርቸ ሳፍ መሉ ፍጠቴ ከዳ ፈዩማ ሳት ዴቢሃ ጀቹለ ከናፉ መነከኛ ከይሰቲ ወንተ ሰልባ ሰልባ አዳን ዋኑ መከከና መነርሲ ተውቱንም በርባቺ ሲና ኪማተሁንም በርቱንም በርባቺ ሲ አከሚቲ ፈያማቲ ከኛ ሄጉ ደንደኛ ከንጀሮፉ መከኛ ሪሰርች ጎኔ ቪዲዮ አዳዳ ሄላለ ዋነከሲ ሆርዶፍኔ ዋነከና ወጀ እንትን ይጀቹ ደንደኛ ዘትሮሁ መከኛ ኩን አከሲ ኩን አከሲ ባሎሽን ደራውን ኩን አከሲ ኩን አከሲ ጀኔ እንትሪ ወንት ኩን ከረከነት ዲ ማዘራ ጀኔ መከኛ ባሎሽን ከኛ ከኛ ቡለኔ ሙከር ሀኪሚ ዲ ሙ ደንደኛ ዘቹላ ከናፉ እንድከስተኑ ህራ በረቱ ጀኔን ሀብዲ ቀባ ያው ነማ ወንት እንዲ ወንት ጥኖን ሲዩ ነማ በርሲ ሰባንተ ኤፍ ጀቹላ በርም ሰራ ሀርገቱ ጀኔን ሀብዲ ጎዳ ዋና ወዲን ቱፍተኒ ገለቶማ ፈያ ታሃን ስኒን ጀላ አማ ቶርቤ ልፉቲ ነጋን አፍትራ